baankii misooma Itoophiyaa dhaabbata kallattii mootummaan kaa'u bu'uura taasifachuun maallaqa liqaa walitti qabuun pirojektoota misoomaa bu'aa fiduu danda'an jedhuuf deeggarsa maallaqaa fi teknikaa kennuudha. Baankichi deeggarsa maallaqaa kennuu babal'isuudhaan dhaabbilee fi qaamolee hojii investimentii irratti bobba'uuf fedhii beekumsaa fi ogummaa qabaatanii garuu kaapitaala dhabuun hojjechuun hin dandeenye intarpiraayizoota xixiqqaa fi giddugaleessaaf tajaajila kiraa meeshaa kaapitaalaa kennuun guddina dinagdee fi misoomaa biyyaa deeggaruun ga'ee isaa baachaa jirudha. Haa ta'u malee dhaabbileen deeggarsi maallaqaa fi ogummaa taasifamuuf sababoota keessoo isaaniitiin kisaaraa keessa galanii liqii baankii misooma Itoophiyaa liqeesseef deebisuu dadhaban ni jiru. Isaan keessaa warshaan huccuu Aayikaa Addis jedhamu isa jalqabaati. Baankiin misooma Itoophiyaa damee qonnaa fi indaastirii irratti birrii ittiin hojjetamu dhaabbileef liqeessuu fi deeggaruun cinatti yoo isaan rakkoo keessa galan karaa isaan ittiin bayyanatan karaa seeraatiin haala liqii kennee ittiin deebisisuu barbaada jedhan daayirektarii daayirektiriitii liqii deebisisuu fi pirojektoota bayyanachiisuu obbo Taayyee jiru. Warra rakkina qaban, warra tarii dhukkubsatan, akkuma namaatti dhukkubsatu kan danda'aniitu pirojektoonni. Mallattoo isaan agarsiisan irratti bu'uuranii kan furmaata itti laatamuuf jechaadha. Warshaan huccuu Aayikaa Addis jedhamu maallaqa baankii misooma Itoophiyaa irraa liqeeffateen hojjetee bu'aa buufachuu caalaa gara kisaaraatti ce'aa deeme. Baankii misooma Itoophiyaa rakkoo warshicha mudateef fala kennuuf yaalus ta'uu dadhabnaan hojimaata baankichaatiin warshichi hojjettootuma isaa waliin gurgurtaadhaan gara warshaa huccuu bullukkoo jedhamutti kanarra hojii bal'aa keessa jirutti dabarsee kenname. Aayikaallee kan jedhamu hin jira, MNS hin jira, Ituur Adaamaa kan jiru hin jira, LC kan jedhamu jira. Pirojektoonni kun kan dur kan warra Turkiitiin adeemsifamu tureyyuu booddee baankichi isaan harkaa fudhatee hojjettootuma qaban wajjin booddee nama biraatti gurgurtaadhaan kan dabarsee ta'e jechaadha. Baankii misooma Itoophiyaa maanejimentii isaanii irraa kaasee paartnerii taanee akka nama akka liqeeffachisaaf akka liqeeffataa otoo hin ta'in keessa galanii amma oopereeshinitti gadi bu'anii baay'ee nu qarqaaraa jiru. Baankii misooma Itoophiyaa qabeenya biyyaa fi uummataa warshaa dura turetti baay'ee sirnaan deebi'uu dhabee warshaa fi qabeenya isa keessa jiru waliin warshaa huccuu bullukkootti gurguruun cinatti warshichi sadarkaa kaleessa keessa ture keessaa ba'ee ga'ee isarraa eegamu bahuu danda'u humna itti horuu dubbatan hojii geggeessaa olaanaan warshaa huccuu bullukkoo obbo Nugusee Godaanaa. Mootummaan naannoo Oromiyaa keessumattuu qaawwa gabaa cufuudhaaf kana qofa otoo hin taane akka biyyaatti amma export import substitution kan jedhu yaadni jira. Isarratti hojjechuudhaaf kana qofa otoo hin taane export keessa seenaniitiin tireer baalaansii amma jiru kana furuudhaaf jecha negoshiyeeshii godhaniitiin bittaan geggeeffame jechuudha. Warshichi erga hojiitti seene yeroo dhiyoo ta'us namoota 1,000 lakkaa'amaniif carraa hojii uume akka hojjetanii jiraatan taasisuu dubbatan hojjettoonni warshichaa nuti dubbisne. Erga baneemee booda carraa gaariidhaan deebine kan hin beeknes beekne. Maaliif yeroo turkoonni nu hojjisiisan tiishartii taayitii fa'aa hojjechaa turre. Erga baneemee booda immoo surree minaamina uffata adda addaa hojjechuu dandeenyeera. Isaan immoo carraa gaarii waan arganneef hojii keenyaaniif bannee alatti ofiifis hojjechaa jirra jechuudha. Ani baradhee ba'ee hojiidhuma kanan calqabe ture. Maatii koos kanumaa nan bulchaa mana kireeffadheen jiraadha. Kanuma ammas immoo abdiidhaan hinda'uma erga manaa dhufnee hojii kana calqabne abdii baay'ee horataa irraa dhaabbanni kun erga baname jechuudha. Kana yoo ilaallu hunduratti of ijaarree nutiyyuu of jijjiiruu dandeenya gara fuulduratti dheeyyaadha. Hundeeffamni warshaa huccuu bullukkoo wantoota gurguddaa lama kan bu'uureffatee fi kaayyoo ittiin hundaa'es dhugoomsaa kan jiru ta'uu himan hojii geggeessaan warshichaa. Inni guddaan oomisheet biyyaaf dhiyeessuu gabaa biyya keessaa duuchuu import substitute gochuudha. Trade balance irratti hojjetudha. Kaayyoon lamataa hojii uumudha. Hojii uumuudha naannoofis warra naannoo kan hojjetus gara biraatti yeroo dhufullee hojii uumuudha. Amma irratti hojiin uumame gara 2,600 hojiin uumamee jira. Garuu humna guutuudhaan yoo hojjetee jedhe walumaa galatti gara 1,850
hojii uumuu ni danda'a jenneetiin itti deemaa jirra. Warshichi humna oomisha guddaa kan qabuu fi maashinoota gurguddaa guyyaatti uffata akaakuuwwan adda addaa oomishuu danda'u ta'uu kaasan itti gaafatamaan kutaa daayingii piriintingii fi finishingii obbo Oliyaa Deebbaa. Humna oomishuu warshoonni biraa hin qabne qaba. Kaampaanii hedduu of keessatti qabatee jira kun. Minimum kaampaanii shan of keessaa qaba kun. Kana jechuun diinagdee biyyaa irratti kontiribuushinii guddaa qaba. Baankii Misooma Itoophiyaa jalqabarraa kaasee deeggarsii fi hordoffiin warshaa aksiyoona huccuu bullukkoof taasisaa ture sadarkaa warshichi har'a irra ga'eef shoora olaanaa qaba. Erga bullukkoon warshaa kana take over godhe booda ispeer paartota adda addaa biyya alaatti kan galan maashina kaasuuf maashina dhaabbatee ture kana kaasuuf fayyadan impoortii gochuu irratti illee nu gargaaraa ture. Kana qofa osoo hin taane galtee warshaa adda addaa kan faabirikaa keessa turan. Bullukkoon akka itti fayyadamu eeyyamuu isaatiin gargaarsa guddaa godheera. Warshaan aksiyoona huccuu bullukkoo kaayyoo bakka guddaa ga'u qabatee tooftaa baasii xiqqeessuutiin mul'ata warshaa gama hundaan dorgomaa ta'e qabatee kan hojjetaa jirudha. Akka Afrikaatitti adda duree ta'uudha. Biyya addunyaati irratti immoo dorgomaa ta'anii argamu. Kana hojjechuuf immoo istiraateejii waggaa shanii qopheessinee jirra. Isa irratti sirriitti hojjennaa jechuudha. Bara 2017 kana keessatti kurmaana sadaffaa keessatti ekspoortii keessan seenneeniif hojjetaa jirra. Warshaa huccuu bullukkoo malees baankii misooma Itoophiyaa warshaalee biroo sababoota adda addaatiin kasaaraa keessa galan deebisee bayyanachiisuun akka hojiitti galan kan taasisedha. Warshaan huccuu MNS Manufaakcharingi jedhamus duraan qaamolee biyyoota alaan qabamee bu'aa barbaadame fiduu hin dandeenye. Baankii misooma Itoophiyaa irraa liqii fudhatee hojii jalqabus yeroon deebisuu dhabuudhaan abbaan qabeenyummaa isaa gara baankii misooma Itoophiyaatti deebi'uun baankichaan kan hoogganamudha. Erga baankii misooma Itoophiyaa ofitti fudhatee as maashinoonni duraan humna guddaan hojjetaa hin turre hojiitti galchuun oomishaalee gosa adda addaa kanneen biyya keessaa fi biyya alaatti gurguraman oomishaa jira jedhan itti gaafatamaan kutaa faayinaansii warshaa huccuu MNS obbo Shimallis Baqqalaa. Haala oomishaaf oomishtummaa giddugaleessa godhateen hojjechaa waan hin turreef parsantii 20 gadiin kan oomishaa turan erga baankiin dhufee garuu wantoota adda addaa fooyyessanii guyyaatti fooxaa gara 3,000 kiiloogiraama 3,000 wucuuwwan adda addaa meetira 15,000 kan oomishaa turre gara 1,000 waan akkasiitti ture amma. Already dachaa 3 dachaa 4 dabalee sadarkaa kanarra ga'e jechuudha. Warshaan huccuu MNS erga baankii misooma Itoophiyaatti deebi'ee rakkoowwan kanaan dura turan adda baasuun namoota ogummaa qabaniin hojjechaa waan jiruuf namoota hedduufis carraa hojii uumeera. Wanta naan hojjedhu immoo uffata daa'immaniiti qumxaadhaa waggaa 3 waggaa 4 kan ta'u jechuudha. Loogoowwan hoteelaa kan inni hojjetu jechuudha. Dizaayinii garaagaraattis hojjechuu hin danda'a loogoo malee jechuudha. Fooxaa irratti hojjana loogoo sana. Xumurameen nu bira dhufaa isaan booda immoo dachaa sinii caafisaa hodhee. Hagaa 500-600 hojjechuu hin danda'a. Hojjettee akka nu jiraachisuu danda'ee jechuudha. Damoos argadhee akkaan gara hojiitti galu na godhee jechuudha. Qulqullinni isaan ilaalamaa, qalamni ni ilaalamaa, bishaan hin fudhatamoo hin fudhatu, wanni sun sooftineesiin isaa lallaafinni uffata sanaa. Jabaataadha moo laafaadha keemikaalli itti baay'atimu itti baay'anne kan jedhu sana cheekii godheetan sadarkaa isaa sana ammas deebinnee kara koontirool kuwaalitii irratti geessineetu adda baafne hojjetu. Hojjettoonni keenya sadarkaa osoo baankiin hin galiin dura gara hojjettoota 600 turan amma gara hojjettoota 1,100 ol guddisneera. Kanaafuu carraa hojii aaraa gara nama 600 dabalameera. Humni oomishuu warshaa huccuu MNS yeroo ammaa oomishaalee biyya keessaa harka 95 irra kan ga'e yoo ta'u oomishaalee biyya alaatti ergaman ammoo harka 65 irra ga'u ragaan warshicharraa argame ni mul'isa.